Ayyaa. Baabu jawaazi la'ani ashaabil maasi jee. Baabu jawaazi la'ani ba'di ashaabil maasi. Baabni kun baaba bakka hudhaatii jaa. La'ani jechuun abaaruun ashaabil maasi warra maasiyaa dalagan kana ghayrul gaariidha. Ayyanuudhaan malatti jechuudha. Ayyanamoo kan ta'een maqaa dhawamanii abaluu abaluu rabbi haa abaaru abaluu abaluu rabbi haa abaaru jedhanii maqaa dhawuudhaan malatti warra gartee akka namaa si'aa dalagan kana warra badii dalagan kana gaa duuba rabbi isaan haa halaaku isaan haa balleessu jedhanii abaaruun baaba gartee mallee ni bakka jechuudhaatiya. Qaala Allaahu ta'aalaa. Allahan ni jee duuba ol ta'aala ta'een. Alaa dhagayaa jee duuba. Abaarsi Allah haa jiraatu ala zaalimiina zaalimtoota irratti abaarsi Allah haa jiraatu. Akkas jedha. Abaarsi Allah zaalimtoota irratti haa jiraatu. Wali qabeetuma ebeloo ebaloo osoo hin jiin waan zaalima ta'an kana wali qabee abaarsi rabbi irratti haa jiraatu jee. Kana qabannee hoo zaalimtoota rabbi haa balleessu ni jette jechuudha. Maal jette duuba? Allahaan ni jee ol taala ta'een jee duuba. Ni beeksise beeksisaan tokko jee duuba. Jidduu isaaniititti gaani lallabe lallabaan tokko jechuun ni beeksise beeksisaan tokko. Jidduu warra gartee gaariidha jannataatii fi warra azaabaa san gaata quraana sanitti dubbatu san ee silaa bishaanuma goota akka nurra gabbuuftanii jeniiti dubbataa bar jarri san. Yeroo kana gaa Al-la'natullaahi abaarsi Rabbii haa jiraatu jechuudhaa ni beeysisa. Zaalimtoota irratti abaarsi Rabbii haa jiraatu jechuu kanaa ni beeysisa. I'alama mu'limun wanaadaa munaadin al-la'natullaahi mustaqarratun ala zaalimiin alladhiina yasudduuna an gartee sabiilillaahi wa yabghuuna an takuuna sabiilu mu'awwijatan ghayra mustaqiima karaan Allah karaa jallaa akka ta'e godhuu ka barbaadu kun amantii kanatti rakkina barbaadee bara akkuma amma namni gariin ka ifiifuu badii keessa oolee bulu namuma islaamaa kanaan badii barbaada. Waan takka takka akeekee salaata akkana dalayda nama salaatu taa salaanni kam tura nama dhorkitu numa beekaa bira silaa ifii immoo hin salaatu irraan dhorkamu nama salaatu kana qeequu fadha. Inumaa zaman as dura dabre tokko faa hoggaa dubartoota kana faa qaraa'isan inumaa gaani salaanna jechaa dhalaa wali qabanii maarree taanii kana oofa jechuudha. Munaafiqaa bara kan kanaa kuni karaa kana jalloo godhuu barbaade jechuudha. Karaa islaaminaa kana karaa jallinaa tokko godhee nama mul'isuu fedha. Laa tabi'u ahadun li'annahum yajhaduuna biliqaa'illaahi. Rabbi qunnamuu kana mormu jira waan namni akkasii kun inumaa gara Khaaliqaan hin deebi'aa isaa kana hin beekne. Falaa yubaaluuna bimaa ya'tuuna min munkar. Jecha munkaraa khoofu kana ni hin badadu dalagaallee jechuudha. Fahum laa yantadiruuna ihsaaban jechuudha. Walaa yakhaafuuna iqaaban. Gaariidha. Niin qoratama qixaaxaan sodaadhaan kun isa hin yaachisu. Fahum sharru nnaasi aqwaalan wa af'aalan. Jechaa fi dalagaanillee irra badaa namaa jedhama ummanni kanaa na'uuzu billaahi minhum. Maal jette duuba? Raggee jira hadiisa sahiha keessatti. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin alladhii lahu maa jechu sahiihni kunuu Bukhaari Muslimiif katee baana. Ergamaan Allaha qaala ni jee Allahaan abaare rahmata fi irraa fageessi jee duuba isii maxxansituu fi isii rifeensa gartee rifeensa maxxansituu fi jee duuba mataa aartee jedhamu kana ta walin mamaxxansitu jechuu namaaf rifeensa rifeensa irratti dhoytu san. Wal mustawsilata ta maxxanfachuu barbaaddullee abaare gaariidha. Yoo rifeensa gartee mallee dhugaadha namaa maxxansitee abaaramte. Yoo rifeensa waan biraa rifeensa fardaa fa'a ka maxxansitu taate hoo najisaasi haraami jechuudha. Li'annahu hamlu najasatin fi salaatin yeroo salaattu keessa waan najisaa mataarra kaachuu wa ghayri amdan. Aw xaahiran jaaza in kaanat gartee zaata haliilin wadina laa maal jette duuba. Wa'annahu qaala. Ergamaan Allah ni jee duuba. Allahaan abaare nyaataa gartee dhalaa kana abaare jira gaa nama ribaa nyaatu abaare jee duuba. Allahaan warra footoo kaasan kanallee abaaree jira jee duuba. Footoo gartee waan ruuhii qabuu kana. Wa annahu qaala ergamaan Allaha ni jee duuba Allahaan abaaree jira nama jijjiire manaara al-ardi mallattoo dachiidhaa jechuun wasana gartee dachiidhaa dachuma wasana qabdu takka jijjiiree wasana san karraa balleesse jechuun alaamaa siidhaa san gaariidha wasana siidhaa ka walitti diigee balleesse jee duuba ergamaan Allaha ni jee duuba Allahaan abaaree jira. Nama waa haatu ka dhiiraatii fi ka waan akka killeedhaa killee haatu jechuudha. Waan xiqqoo tanaa jecha harka isaa muramu kana abaaree jira bololuma akkam rabbitti buuse boo kana rabbi isaa haa dhabamsiisuu jee mee killeen waan darreedha tan akkamitti hatee maqaa ifarrabsa jaa. Maal jette waan nahu ergamaan Allah ni jee hadiisni gaaddisa adda adda dubbatame bara inni immoo maalla shaayit as guurratu jira laala sitti maal jette duuba Allahan abaare jee duuba nama haadhaa fi abbaa isaa abaarellee aboo rabbi dhabame isin haa godhu isin dadhabne jee haadhumaa fi abbaa isa guddise kana ka qabeenyuma isaanii kana irra jiru kana laal isaan kana dhabamsiisu fadhe silaa manguddoo tana manguddoo rabbi fixuu dadhabee jedhani bar yoo fadhe maal dadhaba rabbi guyyaa isaanitti na eegu jira malee abaaruun sirrii miti jechuudha kanallee abaare abaaramaa taadha abbaa abaara jechuudha. Allahan abaare jedhuuba nama waan rabbi malee jiruuf waa qalee kanallee rabbiin abaare nama waan rabbi malee jiruuf qale abaare jechuun kunis abaaramaadha. Waan nahu qaala ni jee duuba jinniif qala, oowlee adda addaatiif qala, maal jeetuma akkanumatti khilla goona jee qala, moolude jee qala, waan hin taane kanaaf qalaa oola gaa. Abaarama amma kunis. Maal jette duuba? Abbaa kiyyaan awwaalamaa jee qala. Abbaan isaa guyyuma du'u san awwaalamee misaboo gandaa bahee awwaale. Way har'a awwaalama. Kunis amma kanuma waan hin taane oofuu jedhama jechuudha. Maal jette duuba? Qaala ni jee duuba. Namni fide amrii teenya ta diin tana keessatti bid'aa tokko namni fide takkaa namni maxxansee jechuudha fitti takkaa ka qubsiise muuditan nama bid'aadhaan deemu tokko fidee ka qubsiise jechuudha. Bira dhaabbatee tumsee fi akkantuu hin eeyyee namaas irraa dhorkee bootaa godhee fi warra bid'aa ka qubsiise haala isarratti haa jiraatu jee duuba abaarsi Allahaatii fi ka malaayikaatii fi wannaas ejmeen ka nama cufaatu jechu namoota akkanaa abela osoo hin jenne abaaru ni ta'a boo warra bidaa qubsiisuu fi ka qubatus rabbi haa abaaru dhabama rabbi si haa godhu jechuun jechu ni jee duuba Allahumma al'an yaa rabbi abaari gosa gartee riil jaamtuu fi gosa zakwaan tanallee jee duuba gosa usayyaa tanallee jee duuba kulluhum jechuudha cuftummaan gosoota amma dubbanneetu asawullaha Allah khilaafanii jiran wa rasuula ergamaa isaatillee khilaafanii boo jara kana rabbi haa dhabamsiisu jeega. Isiin tun salaasu qabaa'ila qabiilaalee sadeen takka araba irraa ka taatee jedha. Ergamaan Allah ni jee duuba Allahaan abaaree jira. Yahudaa fi Nasaaraa tanallee Rabbiin abaaree jira. Laan Allahul Yahuda. Ittakhaduu ni godhatan isaan kun qabri nabiyyootaa masgida bakkatti salaatan godhatanii ibaadaaf qabrii san gabbaranii ibaadaa qabrii saniitii fi achi godhatanii achitti qabrootuma san gabbarte waan taateef Yahudaa abaare. Rasuulli ni abaare maasi. La'ana al-mutashabbihiina warreen fakkaatan kana ni abaare jedhuuba dhiirarraa binnisaa dhala akka fakkaatan jechu dhiira dhala fakkaattus ni abaaree jedha. Dhiirti dhala fakkaattu tuni sagalee keessattis qaamaanis hoggaa deemtu if gad caccabsitee akka dhalaa ka godhate jechuudha. Takka seeraan qabamtee dhiyoo tana jidduu tana biyya Soomaalee tana keessatti dhiira hedduu dubbisaa ture. Dhiirumaa marinni dhalaa fakkaatee qalamaas fi godhee sagaleenis akkuma dhalaati hoggaa deemtus akkuma san huccuu dhalaa kaatte. Nama hedduu kanarraa egaa biyya alaa kan jiru fi keessa kan jiru janaajjanni jan kanaan janaajjante boodarra firraa makiinaa meeqa bitate jedhe kan gurbaan sun jaalala makiinaa meeqa bitate boodarra egaa jaalallee jee kan maallaqa itti baasaa ture san guyyaa tokko bakka takka walitti dhufanii osuma haasawanii waan kana irratti arkee seeraan qabsiisee mana murtii geessanii irraa babaasan huccuu hundaa'u. Qullaa hoggaa dhaaban kunoo dhiiruma. Akkasitti makiinaa isaa san hundi gurguranii egaa irraa fuudhuun dhaban amma. Maal jette duuba waan akkasiitti abaarama jechuudha. Laan almutashabbiina dhiirarraa ka dhala fakkaatu. Dhalaan dhiira fakkaatu akkuma san uffata keessattis jechaa fi wanta keessatti wal mutashabbihaati. Isii fakkeessitullee taate isa abaare dhalaarraa isii fakkeessitu taatellee abaare dhalaarraa dhiiratti jechuudha. Wajamii haazil alfaazi. Cufti lafziiwwan amma si haasoyne Bukhaarii Muslim keessatti taatoodha. Gareensi fi sahiihil Bukhaariyyi. Sahiha lamaan Bukhaariitii fi sahiha lama sahiha Muslim keessatti taatuudha. Gariin isiidhaa fi ahadiimaa tokko isaan lamaana keessatti taatuudha jee duuba. Al-ikhtisaara wanni nan hamileef al-ikhtisaara gabaabsu وإنما قصدت أن كنين قصد الاختصار gabaabsuma bil ishaarati itti akeekuudhaan ilaymaa gara isaan lamaanitti akeekuudhaan gabaabsee dubbachumaan qasadee akkuma ragaan mata mataarra sii dubbadhe hadiisa mustaqillee godhee fiduu dhiisee وإنما قصدت أن كنين hamile الاختصار gabaabsuma qofa bil ishaarati akeekuudhaan ilaymaa gara qissaa saniititti Sahiha lamaan san keessa waan jiru sanitti akeekumaan hamilee gaggabaabsee si dubbadhe. Wasazkuru ganaan dubbadha mu'zamaha guutuullee ta'u baatu irra guddaa isiidha. Baaboowwan isiitittiin fidee bal'inaan sanada isiitii hojjisiif kaayu jiraadha. Kitaabuma kanarraa jedhuuba. Yoo Allahan fadhe gaa Allahan san ol taalateen jedhuuba. Baabni baaba haraam ta'uudhaati sabbil muslimi muslima arrabsuun. Haqaan malatti muslima arrabsuun jechuun min jinaaya badii dalaguudha. Gaariidha azaa isa kana godhuu jedhama waan taateef. Allahan ni jedha duuba ol taalateen isaanan azaa godhan muumintoota dhiiraatii fi muumintitti dhalaa kanallee waan isaan carraaqan waan isaan dalaganiin maletti badii isaanii tan ta'iniin akkanumatti tuttuqee jara kana kaazaa godhuu barbaade. Dhuguma baadhatan ummanni akkasiisan jedhuuba cubbuu baadhatanii jiran orma cubbuudha jedhama ummanni kuni. Dilii gurguddoollee baadhatanii jiran ummanni akkanaa kun jedhuuba. يخبر تعالى عن الذين ينسبون غرتي على المؤمنين والمؤمنات ما هم براء من وان مؤمن را قلاته قل تي خنان الرب برباد لم يعمل ولم يفعل ولا سبيل العيب والتنقص لهم أنهم قد يتمنوا البوت الكبيرة ما جدت من أكثر من يدخل في هذا الويت الكفرة بالله أمة ربي كفريته ربي في رسولك كفر فاتو الدوم من أزاقل ثم الروافد رافدة فارماس الذين ينتقدون الصحابة warra sahabaa arrabsee irrisu kana ka aiddeessu waan Allaan irraa qulqulleesseen Aishaan faan zaaniidha warra jiru kana inumaatu فإن الله قد أخبر أنه قد رضي عن المهاجرين والأنصار ومدهم وهؤلاء الجهلة الأغبياء أمة أنصار مهاجرة ربين جالتي إرى جالتي دبتي فارسي ummanni wallaalaan gowwaan kun ni arrabsan jechuudha. ويذكرون أنهم ما لم يكن waan hin taane irraa dubbatan walaa faaluu abadan zalaalamitti waan jarri hin dalagin ni dalagan je'anii. Foon filaqiiqati munakkisul quluubi warra qalbiin isaanii cabxe warri raafidaa jedhamu kun yadimmuun almamduuhina warra faarfamaa kana arrabsan warra gartee silaa arrabsamu faarsan jechuudha. Maal jette duuba? وعن ابن مسعود جد جل قال نجي دوبا اللهم صل على محمد وعلى ال محمد ارجمان الله نجي الرب مسلم فسوق طارب ترابه جدوبا طارب رسول ربه دجا من اسلام الرب سن وقتال وساللون امو كفر دون كفر كفر دا Ee isaan loluun kufriidha kufriin san garuu lama gaaya mukhrijun min almillaa fi ghayra mukhrijii jiraa mire kufran duuna kufri ghayra mukhrijin anil millaa san ta'a jechuudha dilaawaadha namtichi jennaan gaa. Bukhaari Muslimii odeessi fil ithmi wattahriim jechuudha. Ee diliidhaa fi wanni haraam ta'uu keessatti akka ee kaafira nama kaafiraati. Waan Abii Dharr radiyallahu anhu أنه سمع رسول الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد إرجع الله دقي جدو حالا خجوتت جدوبا إن دربتو قربان تكون دربتو جدوبا قربا تكون دربتو جدوبا فاسق ما ران دربتو بو نمنكم فاسقة نمنكم كافرة جي يا فاسقة خننا جان Aboo yaa munaafiqticha na jee gaaronni tokko tokko namni gurguddaan faan ijoollee aarsiteen. Aboo kun munaafiqaa dheesi munaafiqa jedhan. Yaa faasiqa jee arrabsaa bara. Kufriin ka darbate ka darbatu hin taane isarra deebitu malee hoggaa yaa munaafiqa jeen takkaa namni kun munaafiqa jee munaafiqummaan sana isarra deebitee inni munaafiqa ta'a. Yoo saahibni isaa san akkas ta'uu baatee jedha. Akkana jechuun dhorkuuf namni kun akka walirratti arraba hin dhadheeranne nama walirraa sirreessuudhaaf dubbata Rasuulli. Rawaahu al-Bukhaariyyu waan Abii Hurayrata. الله عنه أن رسول الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ergamaan Allah ni jee duuba. Almutasaabaani jarri lamaa wal arrabsu jee duuba. ما قال Maa qaalaa jechuun akkana gaariidha maa qaalaa. Dilii waan isaan lamaan san je'anii jee duuba. على البادي منهما Isa jalqabe irratti isaan lamaan irraa nama lama ka wal arrabsu diliin nama dura arrabaan isa jalqabe san irratti yaa. Hattaa yaa عدد المظلوم hammoo sana dabru takkatti almazluumu zallamamaan saneesi. Hoggaa inni arrabse arrabuma isaa san yoo itti deebise aboo maraata maraata atu yoo jeen aboo gurbaa dhamaa dhamaa atis yoo jeen diliin namni duraa san irra deemti jee wamanni jee jechuu jiraa minne yoo hoggaanne maraataa jeen aboo dhamaa duraa naan maraataa jettaa yoo kayyuu ta'e bare diliin isaa baate bare waan ta'eef isarratti ni deebite jechuu kana ajaa'iba Allaahati bara. Sanuma gaa irraa maa sibaabul muslimi haraam jechuudha. Maal jette duuba? رواه مسلم. Muslimtu hadiisa odeesse. رضي الله عنه قال Qaala ni jee duuba. النبي Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Ni dhufame ergamaan Allaha. Gurbaa tokko ni dhufame. شرب Ka dhugeen dhufame gurbaa dhuge tokko ni dhuge jengaa farshoo tana dhugee deema jijjigaaye. قال Ni jee rasuulleen dhawaa gurbaa kana. قال Abuu Hurayrat abbaan Hurayraa ni jee duuba. Nurraa nama dhahuu jira jee duuba. Harka isaatiin kabaluma katti gad lakkisuu jira gurbaa kana. الضارب بنعله Kophee isaatiin nama dhahuutu jira. Aboo kana tortora kophuma isaatti gad lakkise. الضارب بثوبه Huccuma isaatiin ka dhahu jira huccuma fuudhee itti gad lakkise kanatti. فلما انصرف Hogguma garagalee duuba achirraa. بعض القوم Gariin ormaa ni jee jee duuba Umar ilma Khaxxaabillee ni jeen gariin sane. أخزاك الله Aboo ati Rabbi si haa xiqqeessu gurba jeen. قال Ni jee rasuulli laa taquulu. قولوا هذا Hin jinaa kan akkami jettan boo. لا تعينوا عليه Hin gargaarinaa isaaf shayxaana isarratti hin gargaarinaa. Laa tajaalu shayxaana yuballighu maqsuudahu. Shayxaanni hamila isaa akka guuttatu hin godhinaa waa isul muraada. Lannahu yuriidu gaariidha bitazyiini al maasiyaa lahu. Maasiyaa isaa babbareechee hoggaanni san dalage xiqqeenya sanitti isa geessu fadha. Faizaa dawaalee bilkhizyi xiqqeenya kadhannaan shayxaanni haaganaa gurbaan abaarameef jala bu'ee jallisu san itti fufa. Hamila isaa tabaditti isa naquudhaan isaa hongaa godhu san irra ga'uu danda'a jechuudha. Raddun alaa man za'ama anna murtakibal kabiira kaafir. Namni badii gurguddoo dalage kaafira jette khawaarijaan irratti raddidha jechuudha. Kijiba isaaniiti. Kunoo namtichi farshoo dhuge kabaa'ira badii gurguddoo dalagee mire. Shayxaanaaf isarratti hin gargaarinaa hoggaa jiru namtichi numa dilaawe malee kaafira hin taane jechuudha laa dubbiin asitti. Nafjul imaani an shaaribil khamri laa yuraadu bil kulliyya bal nafju kamaali. Namni farshoo dhuge imaana hin qabu jechuun isaa imaanni isaa guutuu miti jechuudha. Imaanni isaa irra taana. Imaana irra ta'a san inni farshoon itti ol guutuu barbaada jedheera. Jawaazu darbi binnaal kopheen isa nama nama dhawan harkaa fi huccuun illee jechuudha. Shayxaanni nama xiqqeessuu akka fadhu gabroonni immoo shayxaana kana hoggaa nama jallisu irra gargaaruuf hin qaban jechuudha. Maal jette duuba? Bukhaarii odeesse hadiisan. Qaala ni jee duuba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ergaa Allahaatiin dhagee haala inni jiruun man qadafa mamluukahu mallaka mamluuka isaa mallakamaa isaa namni darbate zinaadhaan zina dalaga jee gabra isaatiin isarratti ni dhaabama haddiin jee duuba. Guyyaa qiyaamaadha haddiin isarra dhaabama 80 garafama. Yoo gabrichi san akkuma inni jiru san ta'e malee jechuudha. اختلف العلماء هل يقام الحد على الحر إذا قذف عبدا وقد نقل بعضهم الإجماع على عدم حده إجماع الرجرة حد رت داب موجا خان وفي ذلك نظر. فقد أخرج عبد الرزاق في المصنف بإسناد صحيح النافع قال سئل ابن عمر عمن قذف أم ولد لآخر nama biraatiin darbata haadha ilmoo isaa takka faqaala yudrabu laddu saafiran haddiidha garafama. وهذا الذي ترجى أصول الشريعة التي تؤكد حفظ الأعراض وأدب إشاعة الفاحشة بين المؤمنين ولا فرق بين العبد والحر في تحريم الزنا. Zinaan gabra irrattis bilisa irrattis haraami waan ta'eef haddii irrumaa baafama. Gaariidha maal jette duuba? متفق عليه. Ayya baabu taariimi haraam ta'u nama du'e kana arrabsuu warra dhuman kana haqaan malatti arrabsuun haraam ta'uu yaa. Dantaa gartee mallee gama shari'aatitti hirkifamtu taateef malee warra du'e kana arrabsuun hoggaa nama muuminaa ta'e haraam ta'uu immoo keessa kaa'amaadha. وهو التحذير. Wahee jechuun maslahaan sangaa maslahaan eeganni du'e dubbatan san attahdiiru baqachiisuudha jee duuba. الاقتداء به. Hidhamuurraa jechuudha, beeksisa sanitti namni hidhamuurraa nama baqachiisuudha jee duuba. Bidaa isaa san keessatti namni itti hidhamee jala deemurraa baqachiisu. Wafisqee faasiqummaa isaa sanirraa illee baqachiisuu saniif jecha gaa duuba sanirraa baqachiisuudha. Wanaawi dhaalika, waan kana fakkaatu keessatti illee itti gartee hidhamuu sanirraa baqachiisuu saniif yoo taate malee dubbachuun hin ta'uu jechuudha. Alaayatu kanaan keessatti hamma dubbanna kanaan keessatti aayataa fi wal hadiis hadiisowwan ta dabarte sanilleen taatuudha. Baaba kanaan duraa keessatti si dabartelleen silaa asit dhufuu qabdi jedhuuba. Qaalat ni jette duuba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, ergaan Allah ni jeen. Hin arrabsinaa warreen dhuman kana jedhuuba. Isaan qadafdoo dhugumatti ga'anii jiran jedhuuba. Gara waan dabarfatanii dalagaa isaanii khayrii ta'us gaarii ta'us itti ga'anii jirani. Maal jette Bukhaaree odeesse. Baabni baabu dhorkuutanii liizaa nama cinqurraa nama azaa godhurraa. Allahan ni jee ol taalateen jedhuuba. Isaan nan azaa godhan muumina dhiiraatiif wal muuminaati. Muumintitti dhalaa tanallee waan isaan carraaqaniin maletti baadhatan sakkabaa fi dilii gurguddoollee yaa. عن عبد الله بن عمرو بن العاص قال نجي دوبا اللهم صل على محمد وعلى ال محمد، كما الله نجي مسلم كامل jechuun muslima guutuu jechuun nama muslimtoonni nagaa ba'anii jedhuuba arraba isaaniitirraa jedhuuba harka isaaniitiin dhahuurraa illee غير الحد jaa والتعذير والتأديب. Laal gaa, dubbiin tana harka isaaniitirraa kan nagaa bo'u, harka isaaniitirraa nagaa bo'uun san haddii waan hin ta'in keessatti adabaaf ijoollee xixiqqoo gaggarafan tana tan ta'in keessatti badii garagaraa kan isaan itti eeggaammatanirraa jiilchuudhaaf ka xiqqoo shafshaf godhan kana waan kana hin ta'in keessatti jechuudha. Yoo amma kana hunda jambar ijoolleen inumaa ragaa namarra fidatteetu gaa ni jallattee. Wal muhaajiruun godaana namaa kan jedhamu man hajara nama godaane jaa waan Allahan irraa isa dhorge san irraa nama godaane kasan dhiisee gartee malla ittiin oodee gaasan irraa fagaate jedhuuba. متفق عليه. Imtithaalan li amrillaahi jechuun ajaja rabbii jala butamuudhaaf jecha ka dhiise jechuun maasiyaasan ajaja rabbii jala butamuudhaaf dhiise, rabbi guddisuudhaaf, rabbi sodaachuudhaaf jecha ka dhiise isa kanaatu godaanee nama maasiyaa irraa kara khayrii godaane kan jedhamu isa kana. وعنه قال قال نجي دوبا قال رسول الله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد، ارجان الله نجي دوبا من أحب namni jaalate yuzahzaha fageeffamuu ibiddarraa fageeffamuu namni jaalate ويدخل الجنة jannata seensifamuu namni jaalate jedhuuba haa isatti dhuftu maniyyatuu duuti isaa isa dhuftu jedhuuba وهو يؤمن بالله haalanni Allahaa fi guyyaa boodaatitti amanaa ta'een jedhuuba waliyya'ti haa dalaguu jedhuuba gara ilma namaatitti illee haa dalaguu الذي يحب isa jaalatu sani أن يؤتى gara isaatti dalagamuu waan jaalatu namatti illee haa dalagu hiya waan ifiif yoo namni isa dalage jaalate sana namatti dalagu eega akki hamaan tokko yoo namni isa dalage isa aarsaa mire yoo immoo gaarii takka namni itti dalage isa gammachiisa gaarii akkasiisan haa namatti illee dalagu. رواه مسلم. رواه مسلم. Muslimtu odeesse. Woo ba'du hadiisin kuni garii hadiisa dheeraadhaati jaa kadabre inni sanuu baaba طاعة ولاة الأمور mootota amrii warreen amrii islaamaa moo'e kana daanyota islaamaa kana qaalii isaanii godhaa jala deemaadhaa baaba jusan keessatti dabre hadiistichi. Baabni baaba dhorkaadhaati. عن التباغض wal jibbuurraa jedhuuba wal muruurraa illee jibbuu wal muruurraa illee baaba gartee dhorkaadhaati. والتدابر jechuun duuda walit galuurraa illee baabni baaba dhorkaa keessa kaamaate jedhuuba. Allahanni jee taala ta'een jedhuuba. Muumintoonni barkataan إخوة obboleeyyani كالإخوة في النسب akka obboleessa dhalootaati guutuun isaaniitu yaa. قال تعالى Wal muruun qabu, wal jibbuun qabu, wal duuda walit galuun qabu. قال تعالى Allahanni jee taala ta'een. أذلة على المؤمنين Lallaafoodha gaa isaan kun lallaafoodha muumintoota irratti gaa muumintootuma kana ba'an. الكافرين Kaafirtoota irra jajjaboodha. Lolatti hoggaa garagalan namni akka isaanii ibiddaan jiru. Jidduu muuminaati irratti hore lallaafaa namni akka isaa hinumaatu. Lallaafee fi laal mataa laafaaf muumina kanaaf jechuudha. وقال تعالى الله ni jee duuba. Muhammadiin ergamaa Allaati jee duuba. Isaannan isa wajjiin jiran sahaabonni tuniisi. Jammu shadiidin jajjaboodha jajjaboodha kuffaaraan lolurratti hedduudha jajjaboodha. Rahmata waliif godhoodha jidduu isaaniititti rahmata waliif godhoodha warra rahmata waliif godhu. Faarsu saabaati. Ayyaam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ergaa Allaatu irraa odeessee ni jee duuba. Waliin jibbinaa isiniin kun jee duuba. Walittillee hisdiin dalaginaa walitti hisdiin yaadinaa jee duuba. Dugda wali garangalinaa jee duuba. Wal jibbitanii walin murinaa isiniin kun jee duuba. Taa ibaadallaahi yaa gabroota Allaha. Ee nidaa irratti gaa nasabame yaa gabroota Rabbi takkaahuu kuunuu cibaadallaahi khabara kuunuu kanaati gabroota Rabbii tahaa ikhwaanan obboleeyyan haala taatanin takkaa ibaadallaahi yaa gabroota Allaha jenneetuma ikhwaananii kana khabara goone yaa obboleeyyan Allah yaa gabroota Allah obboleeyyan waliif tahaa walaa yahillu halaal hin ta'u jee duuba muslimaaf an yahjura ooduun obboleessa isaa fawqa thalaasin ay thalaatha layaalin gaariidha oo ayyaamin halkan sadi takkaa guyyaa sadi yoo guyyaa jennes halkan sii ta'e yoo halkan jennes guyyaa sii ta'e hin oodinaan muttafaqun alayhi halaal hin ta'uuf jechu. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد ارجمان الله نجي دوبا نبنمت لالين جنتا guyyaa isniinaa kanaa fi jedhuuba guyyaa kamisaa kana keessa banamte يغفر لكل عبد araaramuun ni godhama cufa gabrichaatiifu لا يشرك بالله شيئا Allahu waa takka hin qindeessin ni araaramamaaf waggaa toobaa deebi illaa rajulan gurbaa yoo taate malee كانت بين kan taate jidduu isaatii fi jidduu obboleessa isaatitti xalaatummaan jibbaan jechuudha. فيقول Fayuqaalu ni jaama duuba انظروا haadhayni انظروا jara lamaan kana eegaadhaa jaamaan jee duuba صالحا hattaa yasxalihaan hanga isaan lamaan walitti araaramanitti jee duuba anziruu haadhayni eegaa jara lamaan kana hanga isaan walitti araaramanitti gaa duuba akkasumatti itti dhiisaa eegaa jaama. Ee isaaniif araaramin sin godhame jechuudha. Waazaa maamulun alal adaawata leezzi nafsi la. Xalaatummaan tun gaa shaanaayini xalaatummaan jidduu jirtu tuni yoo qooda lubbuutiif taate baanaa jedha. Lubbuu ofiitiif jecha gaafa taate. Gaafa diin jecha waliin ooduun faan taate hoo. Rakkina gartee diin keessa dhufu faadha jecha namni hoggaa waliin mufate hoo. Kuni rakkoon qabu jechuu isaati gaa. Wafi riwaayatin lahu oduma isaaf taate muslimiif taateen dalagoowwan ni fidamti cufa guyyaa keessa kamisaa fi watnayni isnayni tara fidamti fakkaataa isa kanaan dubbateeya. Hizdiin gaa walii quudhaa dadhabuun kun haraam ta'uu himuu keessa kaamaadha. Hizdiidha jechuun tamannii gaabbuudha. Ni'imaan deemuu gaabbuudha. Saahiba ni'imaa saniitirraa wanni inni harkate san irraa deemuu jechuudha. Kana gaabbu. Waluma qixa kaanat taatuus ni'imaa diin taatus jechuun ni'imaan gabricha harkatu sani. Ni'imaa duniyaa taatullee waluma qixa jedhuuba. Allahan ni jee ol taalateen jedhuuba. Sagartee sajarri Yahudaa tun gaa namaaf quudhuu dadhabdii jedhuuba ilma namaa kanaaf. Sa nama kanaaf saddeechuun namaafi qoodduu dadhabdee alaa maa ataahumullaahu waan Allaahn isaaniif kanne kanarratti jee duuba tola oolinsa isaatirraa waan Rabbiin gabroota isaatii kanne kanarratti quudhuu dadhabdiifi. Kanaan keessatti baaba kana keessatti hadiisa Anas ka dabre san faa dhufa. Baaba kanaan duraa keessatti jee duuba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin ergamaan Allah ni jee duuba. Lubbuu teessan fageessaa wal hasada walii quudhuu dadhabuurraa lubbuu teessan fageessaa isinin dhorganilleen. Hisdiin tuni gaarii namaan nama jalaa nyaata. Akkuma ibiddinuu nyaattutti qoraan akka ibiddi nyaattuun nama jalaa nyaata jedhuuba. Takkaadhu jee al-ushba cita meeree cita akka nama jalaa nyaatutti jechuudha. Ibiddi rawaa Abu Daawudii odeesse hadisni daciifa ja'anni kun. Isnaadin fi gartee mallee jaddu Ibraahima jaddii Ibraahim ilma Abi Usaydii tokko keessa jira majhuulul haal jeniini walaw shaahidun hadisni raga qaba inda Ibn Maaja. Laakiin san keessallee fi Yahya ibn Abi Isa al-Hannaatu ka jedhan keessa jira matruuka falaa yutabaru bihi laalamu hadiisichi kun daciifa ta'aa jira jedhuuba. Jennu.